Bishaan manaan qabdu Sumayyaa. Bishaan manaa qabdu jettee maqaan isaanii. Ali galatoom ulfaadhu wallahi. Taap godha wiini wee hin jiru ammaan booda mooteetu wal adda baanii wala naa balleessi wala minaamin hin jiru taap godha. Haadha firoo ka'e qocci bidiggii 50 hojjedhu. Bishaan nugdee qabbaneeffatte naasuun deemudha. Yaabacha gosti giiftii tiyyanaa kanarraan galle. An wallaatuun akkana keessaa qabaadhee bakka wiinii namni naa eegaadhu kana akka alii kanatti dhaqee uummata kana silaa rifachiisee kenneetu bakka guyyaa isaaniitti ammaa raran ture. Garuu hin qabaadhu ree rakkoon. Saabii naa godha. Anillee wiinii tana balleessuun jaaladha garuu tiyyatuun har'a na aarsite wiinii 33 na jalaa baduun. Dooktorri jiru badeemi. Dooktorri jiru badeemi. Kaatuu dooktorri manaan ba'iin badeemi dawwaleen itti ma booddee. Mana jiraa? Hin galleen. Wallahi yoo san gad ba'aa ture. Ara taap godha amma nama 2,000 galeetu wal adaba. Wala makiinaa diimtuu wala maaliin jiruun. Aslan bakka nama taphachiisu beeku taayimingi irratti dhufee naa kennee. Homaa rakkoo miti. Bilook jalaanuu baasii ummu seenaa. Asii illee bilookii jala jirtanii. Ani bilook nama godhe iyyuu hin beeku. Ani miyuut nama godhaa gizee namni dhufee mana kan kootti nama arrabsu. Mana kan koottee fakkeenyaaf namni nama arrabsu. Ara taap godha. Adabii fudhachiisu. Animo wiinii si 33 balleessitee adabbii fudhaa? Adabaan jirtu adabii seenaa. Naa dhiiste. Indisne suume bakka sirreessiif qucci bidiggaa haa hojjettu. Sumayyaa naa hojjettu bakka kiyyaa. Bakki maal ganna qabee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Taap godhaa dhiisaa taap godhaa Oromoo taaptuu gootanii bareeda. Hayyoo giiftarri hin jiraanne kalaas ijoolleen hin tabaabbaran jechuu bara. Maa yoo 2,000 naa kenna fudhachiisaa amma hin qabu. Walqixa tokko. Seenaa sodaatte bakka situ adabaa fi yeroo bira. Saniifituun ta'in haadha firoo kee adabbii fudhadhu. Narraa qabdi turtee bar 2,000 na adabdeeti bakka haasumaan irraa miliqeeni. Saniif hin callisu. Tokko rakkoon qabu yoo na adabame jette ati na adabame achi boodaan illee qixaatii kee fudhadha. Kasii walii gallaa? Amma taap godhaa. Wallaahi taap godhaa 2,000 na galchaa. Sila ijoolleen maaliif deemtee 2,000 waliin jette adabbii kana? 2,000 dhabdanii amma uummata kiyyame. Hin dhabne wallaahi beekumaa dhiisan malee. Bir akka anaaf si waliin adabne fedhanii bir. Hin kolfitanii yaa'u akka wal adabne. Sumayyaa kanaan kottu giiftii kennedhi. Yonno maali change godhaa jirti. Waliin jijjiirraa. Daasi jala dhufte taapsii godhaa jirti Habiibti. Ara timing. Waan rabbi hin beekanu. Amma silaa maarri fadharee hin jirtu isiinu. Ani ban mo'atamee dheetaniin ta'a ture wallaahi haaliin nu biran turre bar duraan. Dhimbeekaa birra tasa dhufee arginaan hima kenne waan hangasitu qaxaqaxaa ture siyaabe namni. Way wiiniiti yaa mee maaltu na foolee na seessise duraa nagaan ta'aa jira.
koomenti jala teessee taap naa goote cinqiin kun hundi hin jiru. Bar yoo wiinii barbaadde wiinii baay'ifachuu hin dandeessa. Abaaba tokko tokko kennaadhaan asiin sii cufaa wiinii kan keen baay'ifattaan. Guyyaa tokko asuu oolurraa 21 irraa fudheetan bakka utuun hin beekin balleessi naan jette taa'oon godhuna utaalee jalaa ba'een. Yoon jalaa ba'u wiinii sii kun bilaashatti. Asiin kan sukkaaramte kana bakka argeetta. Hin barattee daati namarraa balleessu. Ay gifti maal taate ati? Anallee guyyaan tokko Tigreen tokko maal gooti wiiniin kan koo na jalaa badaa tapha kana balleessi taaptaabiin irraan fudhatiin hin jedheen. Maal gooti baateet ma deebisee natti argatteen akkasti wiiniin kan koo bilaashatti baddee. Wama jiru. Qalbii qabdi sanuyyuu baatee akkasitti ergattoo lammata. Maaltu na galche naan jette achi as deebite. Allah ajaa'iba. Abbudaa. Wanti har'uma 33 geette malee duraan 16 geennan kun 10 geennan yooma isaan balleessan narra. Amma nurratti walitti qabachuu kaate. Ara taaptaaf godhaa. Qoyyaa isin dabbarre xabni kun haadhuma adda baana nulachuu nama biraa waliin taphanna. Akkasoo yaa. Uummanni anaafsillee taa'eetuma nu laala koppiliinkiin hin godhan walii ol eenyu kennine eenyu dhiisna jedhanii walii ol laalanna fakkaate. Ani yoon ijoollee kaayiroo guutuu waliin taphadhu nu manaan kennanu. Abbuma fedhe yoo ta'e. Yeroo tokko asuu wajjin yoon taphadhu giiftaruma sii dhufee sii dhaallee anaallee kennaan. Akkasitti nu taphachiisa. Sadiin baata sanuu. Abaaboo afur naa kennaa. Ililli eenyu nu kennine ililli afur. Ililli afur. Muhammad Galatoom. Namni bira. Abaaboo naa kennaa Oromoo. Abaaboo afur. Door. Simalee. Abaaboo afur kennaa. Galatoom. Wasila ijoolleen kun hinuman qabdan dhumarra wanaa kennitan isinitti aara wallaahi. Namni lamaa kennaame. Enko abaaboo iyyuu fixatan alhamdulillah. Dabili kanarratti amma sadiin baay'ata. Sii bananii maashaallah. Hin jiru kaa namni namaa kennu hin jiru. Triple jedhe. Sadii kanarra sadii. Maaliif qubee ofirraa baasa qubee ofirraa baasi kan jettanii maa isinirra teessi isiniif fakkaate? Narra teessi. Rakkata wallaa laazim miskiina. Sadii nama wayi namnummaan onnee takka silaa kuma guunne. Rakkatiin haamsi. Hin jiru. Seenaan rafaa jirti. Sa'aatii dabare naa kennitan yaa uummata ishee. Idillii. Maaliin wal qaxxaanaree nu kennan jiran anis isi haadha seenallee kennan jiran anallee kennan jiran taa'aniituma ija keessa nu laalaara. Maalish haadha firoomaa miti. Maalish. Mee kamoo illee mo'anne dhufeeti wiini 33. Maaltu kalaqqalee si jala na baase dura haadha seenaa si jala dhufee ture. Ajala wiinii keetii ga'e gifti. Wallaa dhugaa itti guyyaa malee hin taatu bakka wanti hundu. Wayya. Harkaa fi lukaan taaf godhaa jira. Taphaadhumaati kun. Taphtaaf nu gochuu danda'u. Kanummoo sistanii haa uummata. Jedhe. Nagaan tura haadha firoo biraa deemuni amma. Nama biraa wajjin taphadhu haadha firoo.
Ayyee chawaqaadha seenaa. Ayyee. Sume. Si waamaa. Wayyaa haadha seenaa. Dhuftee manatti naa tuftamoo akkami silaa? Kootu mana kiyya sii tufa. Mana kiyya kan nama rakkate nama tufa. Maal jetti silaa? Kanama namni Rakkate nama tufa kootu mana. jechuullee wallaalee argite ani. Ayyee bakka nan dhufaane. Turaa madaanni seenin dhufuun qaba. Harkisee fidaa dhiisi mana. Ati Wallaa harkisii fidii. Booda fidi. Waanuma irra siitu san fideeti koottu nyaattaa jedhi. Kootu asitti sii godhaan argitaa. Wallaahi keessaan haadha firootti argisiisu akka inni ta'ee jiruun hin didee bardeen gaddan si yaadadhe. Didee bar. Dhugaa rabbii didee. Wallaahi. Wallaahi billaahi hin didee sanii fi barkannaatu fedhu. Awuzi billahi. Dhugama waan taasisan. Wallaahi didee. Dhuguma. Didee bakka. Siifan bilbilaa hundaafuush. Hamati Bakka. isaa. Qabu. Mafala si godha. A'uuzu billah. Maal jetti? Ati maal jedhaan? Isuma mafala si godha. Harkisee si fidaa bakka haadha seenaa chaawwashi. Ayyee. Ayyee yalla nagaan oola. Hidhannaa isin jaartii doktoraa taate mana itti dhaqan hin dhuftu. Bira dhayxa laazim. Maa Bira dhayna. irraa baate Baatee irraa si baane adda. fuullu waan tiyaa ati hin baane. Ammaanillee irraa Mana bayaka. kanatti